Tilmaam gaafsanii miti gaafa nu wal argina achi dur. So yeroo jalqabaatiif gaafa na argitu maaltu si dhaga'e? Ani nama nan beektu, ati na argitee hin beektu. Akkamiin na argitee, maaltu si dhaga'ame, akkam taate? Wallaahi sin gaafannee gaafii kana takka. Achiin maa na gaafate? Dhugamaan him, maaltu si dhaga'ame? By the way, gaafii kana namni biraallee na gaafatee ture. Himuu hin barbaanne. Akka carraa garuu nama tokkotti illee himuuf hin kaane. Egaa ati na gaafatte ni hima. Maaliif? Maadaama shittiin na gaafate waan ta'eef. Jechuun miirri sun jabaa ture. Ani akka dhuunfaatitti miirri sun gaafa keessattuu xiyyaara keessaa gabbu'ee bakka amma shaanxaa kanneen qoqopheeffadhee injiraa miira yeroo gabba'iinsi gahe siin jedhan wayii kan nama wayii argaa, namni argu kuni nama forever waliin jiraadhu, bultiif waliin jiraadhu, nama jaaladhu, miirrichi guddaa ture, akka gaa namni yaadu ol guddaadha. So maaltu dhagahame tasa? By the way, anilleeni Rifanne. Airportii bakka silaa namni gadi hin buusan dhaabbachuu dadhabeetiin garaa mura kan dhubbu dhubbu gaa dhugaa ilmoo ba'ee gara gaafatte ni hima. Garaan kun xiqqoo dhubbu dhubbu na jee koo ati ilma dhiiraati bar jee. Achi booda maal godhe beektaa? Makiinaa ittiin dhufnee jira. Makiinaa wayii dirree bakka namni gadi hin ba'u dhaabbatti. Makiinaan laga keessa dhaabbatti. Bakka yoo isiin dhufte naa dawwalaa jeen, ijoollee takkaa jira. Ijoollee achumaa nama akka keetti fuudhu achi dheedee jira. Ijoollee sanii yoo isiin dhufte naa dawwalaa jeeni ka'ee gad deebi'ee makiinaa keessa taa'aa bulaa, makiinaa biccofee achi keessa taa'aa ture. Gizee ati dhufte silkii mucaadhaa qabadheen ture. Silkii mucaa qabadheen ture. Gizee silkii mucaa iyyite garaa dhaana jee, osuma waan takka hin jenatti ni garaan kun bim na jee. Yoo isiin dhufte malee natti hin dawwalin jeen. Mucaanis natti hin dawwalu yoo ati hin dhufin. Mucaan nan dawwale, hoggaan silkii mucaa arge garaan kun akka bitti na jee. A'uuzu billaahi min shaytaan rajiim jee qabee bishaan tokko na bira jira. Dhugee. Bishaan dhugee achi booda ka'ee karaa namni ittiin nama dhufu sitti hin dhufne. Ani abe wayii wallaahi rifadhe. No. Ijoollee takka hin jirtu, ijoolleen biyyaa wayiillee mucaroon wayiin jirtu tana wajjin deemtu, isii fuudhanii nama biyyaati, nama biyya tiyyaati, isaan ijoollee baaleeti. Achi akkana laala, akkas laala, karaa qaxxaamuree ani Hamzaan argine. Hin jiru. Rifadhe ki'u jedhu. Surprise nama godhaa ture. Isiin Hin dhufne moo jedhe, hagaan karaa qaxxaamuru hunda sin argine, hin dhufne. Abaaboo sanni darbite osoo bishaan obaaftu, osoo bishaan obaaftu. Abaaboo ati abaaboo sii fide qabadhee karaa namni ittiin akka namatti ol ba'u kallattii wal agarraa miti, achii sitti hin dhufne. Achi duuba marfadhee duubaa si dhufe. Wallaahi si barbaade. Gizee achii duubaa si dhufe. Achii shaanxaallee ijoollee dhiibaa sii gabbaatu arge. Akkamiin na beekte uummata keessa? Akkanuma Nama si baay'ee san keessa. Duuba akkanuma si beekte. Garuu gabaabduu si se'e. Akkam? Waan gabaabduu akkasii se'e. Allahu akbar, tanaa shitti yookaan jeechise lama garaa gudhaana jedhe. Achii dhufee garuu yaani garaan kun akkuma dubbu dubbu jee, miira inni namni haadha manaa akkasii qabee yaani waan inni sanillee hin agarsiifne garaan kun. Maal dhuftee salaamu alaikum naan jettee yuba. Yaa shari'aa. Salaamu alaikum. Wallahi dhuguma bara. Akkuma Alaikum salaam warahmatullahi, akkam? Salaamtaa deebiste, dhugaa rabbi. Achumaa gaa jechuun nama guddaa ta'uu sitti agarsiisa gaa Hamzaa sanii. Yaani nama guddaa. By the way, akkuma akka miidiyaa sanii beektaa namni gizee lafatti argan. Anillee achirraa gizeen si ilaalu Allahu akbar. Miira sana amma yoo yaadadhe hafuuraan na ciccita, bannaan na dhiisne. Waan hawwitutti haa dhugu. Salaamu alaikum bani Adam. Wallaahi. Amma hawaasni akkuma ati jette suuraan nuti guyyaa san post godhe haa guyyaa sanii isaa nuti airportii illee suuraa takka hin kaane takka. Suuraa miirri suuraa maaltu jira yaadni? Yaadannoof waan jedhamu suuraa takka hin kaane. Aboo irrannaa dhiisaa kan nuti erginaadha maal? Haroomstoota bara. Geemiin erginame. Yeroo suugaaf san suuraa kaanee turuudha. Suuraa yaadannoo moo? Ati bootteen turre? Laa, imimmaan nan qabne as keessa Maa si qabuu dide garuu gaafsa imimmaan? Ilmi dhiiraa asi bu'aa bara. Ani bari hin booya jedhee, garuu xiqqoo makeupiin irraa bada jedheeti. Sababa makeupii dhiifte. Mini haasaa jira. Wallaahi. Wayita meeqa imimmaan na marsee iyyachi akkana of keessa of akkana akkana yaani. Wal dhorkite. Ennaa. Gis takkasii akkana iddoo yaake dhiironni boochee jeerrefatte. No, akkana of keessatti. Mandiila wayii kiishaa qaba. Wallahi jedhe. Mandiila akkanaa tokko xiqqaa wayii kiishaa hin qaba. Mandiiluma akkanaa kana tarii kanuma kanaaf rakkoon qabu jee yoo boochi. Wanta akka intalli imimmaan gusuu dide. Jirtu intalli achirraa. Mee na dhiisi. Wallahi nama ajaa'ibda. Kan olaanaa maadaama shittii isin Dubaayitti eegaa turtan san tana lama. Ammallee. Wallahi na kolfisiiste. Isin dhugaati. Dhugi dhugi. Bakka waa dhugdu jirtaa isin ijaaree. Dhugi dhugi itti dhugi. Commentii wayii arge, wallahi itti dhugi isin jedhe, itti dhugi. Itti dhugi jee. Ee, buna itti dhugi. As baasii. Wallaahi. Hin dandeessu isin as ba'u. Sossobee as baasa, akkaan itti as baasu anaaf beekaa, isin copy link godha. Wallaahi haa as baasa. Laa, uummanni ni aara, safaatu an akkanaan jiru. Dafaa gaa, dafaa dafaa, mee copy link godhaa. Copy linkiin keessan ammallee 5000 bira isin godhu. Nama 8000 jechuun haala kana. Okay. Nama 10,000 yoo dhufe bakka as baya. Bakka. Akkanni jedhee ija hidhadhe. Serious taatee ba'aa bunni keenya jajjabachiisee kan. Egaa namarraa buna nuyi. An dhaabadhee dhugee barii taate kana na wannaa godhe. Shuun hin yaadanne gisee buna dhugu. Wallaahi har'a baay'ee yaadanne, yaadni kiyya hundi as irra ture. Liveii irra ture yaadni. Ee, yaadni kiyya hundi. Kalee irraa bar liveii dhufa jedhee bar uummata keenya. Nama 200,000 maaltu si ilaale bara jira. Wallaahi viidiyoo waraabee maa cinqamee bar lubbuun na keessa hin jirtu bar. Maasha Allah. Waan nyaannee bar ganama irraa liveii dhufa jedhee. Wallaahi. Warra kaaba waan Namni gisee liveii dhufu nyaata Ganama wayita waliin nyaanne as waan nyaanne. Namni gisee liveii dhufu nyaata nyaata. Hin beeku, garaan kun na bulluqaa, yaan uummanni kun ani beeku, waan uummanni na bulluqeessa garaa kiyya. Wallaahi. Sima bani Adam na bulluqeessa. Nama gaafa airportiitti si arguuti na fakka garaan kee alaan na bulluqa. Liveii dhufa jennaan wallaahi. Na sana uffata kana osoo eegu ture bara. Maa uffata bareedaa sii fide, yeroo uffata akka warraa argee siboo baraanii guyyaa fi. Waa malee abbaa jaalalaa hin jedhamu. Uffata haarawaa naa fidee dhufe, liveiin seenta jedhee. Mataa xiqqoo akkas baasime ilaalmee waan isiin fakkaatu xiqqishuma koomas. Qori qo qori qori habibi. Biraas takka. Eh, akkasuma. Amarsi. Daqiiqa sii mana yoo uwwisine. Ho'a xiqqoo si uummatatu na ho'e malee ho'a humnaatii miti. Maadaam Amraalleen as jala jirti. Haasa'e. Ah, Queen Amraa. Queen Amraa maadaam ijii khalaas nama guddaa jaartii rammeeti maal nama 8000. Yoom dhufta? Isii immoo amma leenca. Wallahi yoom dhufti? Amma leenca kan itee himtii qofa ol seente. Yoom dhufti garuu? Edallee dubbataa turan waan kana. Edallee dubbachaa turanii. Jidduu tana dhufuuf deemtii isiin eegalee yookaan laal. Maadaam hin dhufta taatis. Osoo dhuftee baruu baay'ee waliin Kottaan mari'an. Namoonni gara biraa bakka hunda jirtan, dhugaa hubachuudhaan dhaamsa tokko asumaan isinii dabarsuu barbaada. Biyya feeta yoo jiraattan guyyaa 20 keessa Kaayiroo dhufuu barbaannaan lakkoofsa kiyya fudhadhaatii hi naan jaa yookaan messengeraan na dubbisaa. Biyyuma feetanirraa, biyya feetanirraa, gatii eenyu itti nama fidu gaditti biyya feetanirraa nama fidachuu barbaannaan Kaayiroo guyyaa 20 yoo dabre qixaanni ana gubbaadha. Guyyaa 20 yoo dabre biyya feetanirraa na dubbisa. Maal? Allahu akbar. Maal, wallahi ati ammaa Allahu akbar jettee uummatatti ho'istee uummanni Allahu akbar. Asmaan deemti maadaama shittiin zanattee. Wallahi hangaasii waa kana hunda kana dalage. Shuu. Wayita ani akkana Allahu akbar ashitti. Ijoollee burceen baasee egaan fuudhe, burceen baasee waa boo fuudha yaa warri fuudhe. Dhugumaanuu furdataa harkaatii of eegi. Wallahi. Wallahi waan nyaattan dhuuda. Wallahi garaadha akkam kun. Astaghfirullah. Wallahi furdinna of eegi ishee. Furdinna of eegi. Ayyee. Guddina akka. Jaarsaa shittii kama. Hin dhagahin, kana bira dhageessini qoy. Ispoortiin dalagaa dhiise. Wallahi Bakka. gaarii miti yaa. Haala okay. Akka garaan isaa assalaamu alaikum mamaan jedhanii bar waan namni jedhuudha. Jalqaba. Ee, osoo inni nama bira hin gahin. Hamzaan eega fuudhe dura, eega fuudhe booda harka isaa dura garaa isaa salaam alaikum namaan jaa jechuudha. Astaghfirullah ta'ala. U'ula. Qoyaa gaa maadaamaashitti asiin isinii baasa bakka tana kursii asiisee fiitiin ani immoo kursii tiirraan qabu. Rakkoon qabu. Kabaja abbaan manaa bakkuma taa'ee bashannana. Kana namichi garaan isaa hurrumaa san. Hurrumaa ta'etu. Ka garaan isaa. Dhimma dhibee hunda, dhibee hedduu garaa si jira bara baay'ee hasee si godhaa yuumi. Ee wallahi, har'a osoo kabaja maadaamiiti, kabaja ammaas hawaasa ashittii taatani malee, TikTok kiyya guyyaa 3 booda asumaan nama 8000 quba qabaadha. Guyyaa 3 booda TikTok kiyya laqqaqee dhufa. Achi booda haasawa babbareedaa haasofna. Maal? Assalaamu alaikum. Abbaa Abdii. Soddaadha bara Abbaa Abdii. Nama miskiina. Baga fuute atillee wallah. By the way, namni hin fuudhin fuudha ala. Innaa bakka biraa dhiisee harka kana hundaan na cuccuru eegaltanii. Maal? Harka ta'etu. Yaa asi hundaan na iife. Yeroo silkiin keetillee iPhone silkii wayii kan na bareechiti moo anumaa kan qoy daawwitii illee jira. Wanti barbareedaadha baay'isee. Habiibti. Wannaa caala, qaama caala bareedaa. Allahu Akbar. Abbaa Abdii kana sosso'ame, guyyaan guyyaa gammachuuti garaa sosso'ame. Wallahi Abbaa Abdii kana. Oo, ilmoon tun bar duraanuu Abbaa Abdii. Ilma Abbaa biyya. Abdii ati. Soddaadha bakka. Ilma biyya. Yaa akhi, harkaan sosso'aa, guyyaan gammachuudha yaa akhi. Namni namaa gammaduun gaariidha. Nama 10,000 guutamee dafaa san booda maadaama ashitti qa goodee as keenya. It's okay. Yaa salaam, yaa salaam.